Maashim dhaggeeffadhu. Mucaa xiqqaa asirraa ba'uu saniin maaliif gargaarsa hin goone ammati? Mucaa xiqqaa miidiyaa irra boo'isanii ani hin gargaarre. Qarshii maal ka Itoophiyaa kana qarshii 400,000, yaani qarshii 500,000 moo maal jaan, half million, miliyoona cinaa erganiif torbaan tokko dura. Okay. Mucaa saniif moo? Ee, mucaa saniif, yaani half million, yaani maallaqa Itoophiyaa miliyoona cinaa. Eenyu? Yaani miti rabbuma khaaliqaatu ergeef. Nama qaallicha maqaan isaa Abraham Ayyub nama jaamu tokko isatti. Mucaa kanan baanaa bara. Abbaan namoonni maatii isaanii ijoolleedha waan garaa garaa, ani garuu. Amma miliyoona cinaatu ergameefi, rakkina hin qabu. Laakiin namni isa kanarraa interview fuudhe nama badaadha. Nama bada, nama laal, maalummaa namaa, gosa namaa, ma ya'anii muc dhiisi ibsa an madaadha. Bakki kuni waa hedduu agarre, rakkina hin qabu. Rabbi jazaa isaanii haa kennuuf. Wa takka hin jennu, namni Itoophiyaa walitti takka. Nuti as gubbaa dubbanee nama kana walitti fudullee hin dandeenyu. Si galee? Haashim hojaan dhukkube qoyni. Hayyee. Ibsaa, kun kaa aduuti kaa. Nuti amma galgala moo akkam? Suuraa dhiisi kan ammaan tanati akka suuraa ta'eeti. Aarifate, akka aarifatte haasa'aati. Namni dhageesse badaa waan ta'in Haashim. Qo'amee faa kana irraa dhaamsamu. Ifaaf irraa dhaamsee akka. Haa, ibsaa. Okay. Hayyee. Akkasani wallaahi iyya rizq min indallahi tidhiisi. Mucaa kana ergameef, insha Allah wanni kun isa kana dheebuu haa baasu jenna. Haashim, ati ammaan tana dhaggeeffadhu dubbii looyaraa sirriitti. Oo, ibsa, mucaa kana akka inni Oromoo ta'e ni beekta. Kameen? Mucaan amma akkanatti haasa'u kun. Egaa Oromoo dhagaa qashaan kun. Bakka si haa galtu dubbiin. Qaallicha inni interview irraa fuudhu ni beekta. Dhaloota isaa eessa ni beekta? Hin beeku. Ha? Wallaahi hin beeku. Agaw. Mucaan interview irraa fuudhe moo? Ee, agaw. Okay. Ati eessatti adda baafatte? Mucaa sanii wal dubbisee jirra baraan. Wal dubbisaatiin jira. Indaam aga'u ta'u, waan fedhe haa ta'u, rakkoo isaa san baasuun isaa waan takka mucaan. Akka Itoophiyaa keessa jirtu miciyoo inni isii xiqqoo dubbise san ni beektaa? Zariin isii maali ni beektaa? Si ati maaltu zarii faffacaaftee deemta Haashim? Maal rabshaan ati narra dhaabdu kun? Aboo, rabshaa dhiisiiti, ati usteetuma TikTok keessaa dubbatta. Ummata kana yeroo haasoo isaaniit irraa Ooya dubbata. Haashim, sin fakkaadha har'a. Ayyee, na fakkaadhu. Mucaa kana. Yaa Rabbii kiyyaa. Haashimin fakkaadha. Haashimoo. Si hoo Haashim? Maqaa kiyyoonni jalaan abbaa akkam? Wow. Hey man. Shama shama shama. Haashim. Walla ibsa, waqasam billahi alazim, dhibbaa miti, kumaa miti, 1,000,000% nama caalta bu'aati. Eshi. Qoy mee mataan abbee Haashim. Sin fakkaadha. La, kofiyaa kee akkana godhi, xiqqasho akkana jallisi. Yes man. Aha. Doolaan Doolaan Tiraamp fakkaatti kofiyyaan tun. Bareedaadha. Booda mootummaa biyya bulchu jedhanii asii hammaan tana siittu Itoophiyaatti nama deebisuu jira jedhanii booda akka Oromoon nu dhufu. Ibsa. In shakkin, bulchuuf teessaa hin shakkin ati. Abshir, abshir. Ay. Siif darbina. Ixaa. Haya Hashim, amma waa'ee looyara natti mituu sanirraa maal jetta bee? Mana dhiifte moo nan dhiifne? Wallahi na keessaa bee. Anin kun miskiina beekta wallahi. Isa afoona lillah. Wallahi afoona lillah. Wallahi afoona lillah. Afoona lillah, anillee dhiifama si godhe wallahi Hashim, duraa sitti Wallahi haadha ture. afoona lillah. Afoona lillah, anillee garaa. Miskiina bara wallahi. Miskiina wallahi Hashim, miskiina, miskiina wallahi. Ibsa. Oh, I Ibsa, love you. obboleessa kiyya ilma Oromoo, afoona lillah fi duniyaa wa fil aakhirah. Afoona lillah fi dunya wal akhirah. Amma gaafin si gaafadha Hashim. Amma walitti deebine gaammas. Akkaan boru si gaafa dhufe. Ibsa, akkaan eedalu qaaxiraa si bule boru si gaafa dhufe ta'a. Bakka dhiisi dhiisi bakka. Dadhiisa qabaleessa kiyya. Okay. Ayyee, galatoomne. Thank you. Dhiira moo? Thank you. Dhalaatu addunyaa kanarra hedduu. Addunyaa tanarra dhiira odoon ta'in dhalaatu hedduudha. Amma ilma dhiiraa maaltu fi Okay, Hashim, bakka. Xaabiyaa biraa keessa hin kutin. Dhalaatu hedduu. Dhalaatu hedduu. Bas. Kan fuudhe moo kan fuudhinitu irra hedduu? Kan fuudhiniitu irra hedduu. Kan fuudhinitu irra hedduu. Dubra moo beeratu irra hedduu? Beeraatu irra hedduu. Google seeni ilaal, Google akkana Google ibsa እኔ አሁን ገብቼ ላሳየህ amma seenis garsiisa. Dhiisi, Googlein seenii qoy. Googlein seenii dhiisi. Kompiitara barbaachisaa ta'e nuti ati kanaa miti. No, maal seetanii beekta, amatarraa ibsa wanta akkaan sitti hima. Hayyee. Amatarraa, amatar jechuun baatii 12, baatiin 12n kuni guyyaa 367 yoo lakkooyte. Okay, kana keessa gizee seentee ilaaltee ni beekta, amatarraa nam keessaafuu biyya alaa kana mootummaatu akka adda hiikan godhaa'u ni beekta. Amatarraa namni wal fuudhu waa xiqqo, namni adda waliiku 97% adduma walii kan. Amma gaaffii itti aantutti achi dabaragaa. Miskiina moo tujjaara irra hedduu? Akka miskiina garaati moo miskiina maallaqaati? Ati wanni ati haasoitu waa hedduudha. Ah, economy jechuu keeti. Okay, miskiina economytiitu irra hedduudha. Nama Harargeeti moo nama Arsiitu irra hedduu? Ibsa balaan si haa nyaattu saahibi. Harargee fi Arusiin tun takkaa misa Oromoodhaan. Oromoodha. Kamtu irra hedduudha siin jee isaan. Wallaa Oromoon tun silaafuu Oromoon miskiina qalbiiti Oromoon. Amma waan si gaafadhu naa deebis, qaallicha waan biraa xaabiyaa qalaaqalini. De ati dilareefu ani Arusiidha ani maarree jechuun jirta, waan kana wanni kana keessa nannaqin gaa maali hoo addanaa baasi. Okay, dhaggeeffadhu. Harree fi re'ee kamtu irra hedduu? Wallaahi harreen tun miskiin, harreen waa xiqqoo, re'ee tun hedduudha, poolisiin nyaanna. Wallaahi ibsa atahaddaa viidiyoo kana amma ati sa'ati qoy commentii mute naqxee jirta moo anaatu mute naqee? Mute maal? Commentiin numa jirtu, namni koflutti raa, namni kumatti koflaa. Qoy tara. Mana isaa se'ee barama. Mana isaa se'eeti commentii cufaa jee. Mana isaa se'ee bargatiin bu'aa jee, commentii cufaa jee. Wayaashoo. Wayaashoo. Haashim. Natti hin koflin, natti hin koflin, ajaawa, natti hin koflin. Wallaa ati ajaawaadha. Akkana jettee na kofluu kana dhiisi. Akkammee maal seete amma Haashim follow godhaa jira. Amma dhiisi gaa. Amma karee busan nan garsiisin gaa, loka lameen hedduu ol qabi gaa, rabbii sun sodaadhuti. Okay, aha, gaqqabi jiiga ol qabi yoo jette bar olii kanaa Yaa gaqqabi, gaqqabi. Ammallee ni mul'atti loka lameen hedduun. Sa qoy mee wanni kanaan narraa cabee torbaan tokko booda ergadheetiin jira, waan adda addaa kana kursii waan adda addaatiin ergadhee jira. Okay, ammaan tanoo. Okay, amma hanta sirri. Maal irra dhaabne siyaasa? Maaliif baate garuu, Haashim? Lakki, reefu gizee mobaayilli narraa kufu mobaayila kiyya bakka takka ni beektaami. Awwa, na dhageegaa. Hayyee, maa baateen jee, maa baate? Ani amma wanni gaafii. Waaniin beekin sitti hima. Hayyee. iPhone kun xiqqashoo rakkina qaba. iPhone 15 kun rakkina qaba. Yeroo sirraa kufe bakka saniin tuqaan beeku. Isa kan ol kaasuudhaaf innummaan kunuu ni beekta. Qaama kee dhiiga keenyaan dalaga. Yoon tanaati waardaa faadha, wanni faadha, Muniiraan keessaa filattee miti, Muniiraa maaliif filatte? Muniiraa tam? Muniiraa furdoo. Harma guddoo sammuu. Alla ibsaan akka tolchalaa. Ja'a waati kiyyaa sheexaanati. Maa filattee ishii san naa hime, bakka tana addanaa baase. Ibsa ajandaa biraa nuu fidi akhi. Nama keessa nuun naqin, please. No, nama keessa nu naqini miti. Maa Muniiraa filattee? Muniiraa akkamitti filatteedha? Ammaan tana ati qaltee foon ishii gurguruu deemta moo fuutee siree gubbaa gangalchuu?